Atii kun kanuma baasaati. Ka ajaa'ibaa malee. Maaliif ka baasaa taate immoo? Itti gaafatamaa dhimma mudhii gadi naan jedhan. Ati moo? Ee. Mudhii gadi maal itti goota? Mudhii gadi doktoraan. Ni bulchita? Bulchuu bira kuteetiin numaa qaraasisaa. Wallahi. Hayi qarxam. Maqaa Yesuusin. Bishaan kun irratti raawwatu. Hello. Har'a immoo maal naan jettu? Akkoon hin jirtu moo maaliif bilbila jalaa kaasta gurbaa? Akkami nagaa isaaniiti? Eeyyee riqqee irraa jiru maal taate? Lama lama fudhattee ciisti. Mana ilaalta maqaa keenya immoo Hello Naafi. Ooyyee koo Yeroo darbe dallaa namaa jalatti fincooftee meeqa adabamte iyyuu? Shaniif shilingii dhaka. Shilingiin homaa inni ree? Lakki dhuufu dhufeen. Odoo jaarsi jiru anaan nan ajjeesin. Hello Naafii koo. Oo bulloo koo. Dhageessee ta'uu ta'e baay'inni harrootaa Itoophiyaa keessatti miiliyoona 8.8 galani. Rabbi si na haa baay'isu kaa obboleessa koo. Baay'een si yaadee jira sti suura kee naa ergimee nyaatarra yoo jiraatte yeroo nyaattu tapharra yoo jiraatte yeroo taphattu. Bobborra jira. Maal si ergu? I got broads in Atlanta. She took the lean. Hello. Oo. Boruu barisdee keetii daa'imni furraammii tokkittiin akka hin argamne jedheera jaarsi itti himi hiriyoota keetti. Ahaa. Ati sun argamtu jechaadha. I got broads in Atlanta. She took the lean. Mana ilaalta maqaa keenya immoo. Naafi garuu gaa'elli mana fincaaniiti. Warri keessa jiran ba'uu barbaadu. Warri ala jiran immoo itti seenuu barbaadu. Maa inni garuu wanti isaa. Ati immoo lamaasaa kana agarte balbala mana fincaanii ta'uu keeti ka. Naafi saaxinni reeffaa birrii 4500 galee la waaqni umurii keenya nuuf haa dheeressu malee. Maaltu si laallata ati hin kaffaltu. አያቴን ላስተዋውቃችሁ ነው። አያቴ ጊንጪ ውስጥ አስተማሪ ነበረች። Astamaari miti ani ofii kootiifuu hin tamaarre. ዝም በይ። አሁን ዶክትሬት እንደውም እየተማረች ነው። ኧረ soba. Doktorri amma dulloome maalan tamaara. Ani ijoollummaadhaan anan hin tamaarre amma dulluma keessa maan tamaaru ani. ናዋረዳቱ አይ Durii dubarri hin tamaartu jedhu gizee keenyaa mana tamaarii dhokadhee dhaqnaan abbaan koo dabaddabee na baase mana tamaariitiin kut godhee na galchee harka qabee dubarri hin tamaartu jedhu gizee keenyaa akkasitti dabaddabee sodaadhee dhiisee hin tamaartu gizee keenya dubarri. Gurbaa akkamitti rukutamtee galta maqaadha dhiira rarraaftee deemta miti. Maal inni isa namatti hin rukutanii? Wayyaawwee. Waan tokko si haa gaafadhu. Tole na gaafadhu. Yeroo hundaa waan sammuu koo keessa deemee dhiphisuun si gaafadhee ni dagadha. Jaartiin kee isheen duraa sun diimtuu turte mi? Eeyya diimtuu turte. Anoo akkamitti na fuute ani beeku gurraattiidha. Si barka si fuudhee fi gadda siisan ittiin si bahuudhaafi. Maal? Ishii akkam jirtu hundi keessan uummanni Oromoo baha kibbaa dhihaa kan jirtan hundumtuu nagaan isiniif haa ta'u jecha har'ani kanan fuuldura keessanitti dhiyaadhee fi baay'een keessan waan beektan natti hin fakkaatu garuu ani akka isin bartaniif jedhee kanan dhufee har'a dhiifama naaf taasisaa garuu fuuldura keessanitti Bo'oon hin barbaachisu ture garuu dhiirri fuuldura namaatti hin bo'u. Kanaaf maal seetan beektu? Suurri ishee irraan gadii kanarratti kan argitan Maskii Mangee jedhamti. Maskii Mangee jedhamti. Baay'ee keessan TikTok irratti hin beektu. TikTok irratti beektuuni beektus namni muraasni beektu jedhee yaada garuu waan beektan itti fakkaata hundi keessan hin beeku. Beekuu keessan illee hin beeku garuu share follow gochuutiin ishee bira akka gahu naaf taasisa. Maaliif akkan barbaade ishee bira gahu immoo isa isinittan hima. Maaliif seetan beektu? TikTok irratti ishee argee amma miti ergan ishee gaafadhe. Amma miti tureera baay'ee ture ergan ishee gaafadhe. Garuu isheen anis gaafachuuf mirga nan qaba natti fakkaata. Mirga akka nam tokko nan qaba anis bakka gaafachuuf mirga nan qaba. Kanaaf isheen mirga koo naaf eeguu hin dandeenye mulee dhiifama naa godhetis. Nan dhagaa waa'ee keessaa yeroo baay'ee dhiifama naa godhe garuu anis gaafachuuf mirga nan qaba natti fakkaata. Innaa maal seetan beektu takka dhiifama naaf taasisaati gidduutti. Maal seetanii beektu? TikTok irratti ishee ergeen follow isheen gaafadhe. Follow isheen godhe TikTok ishee jaalladhee natti tolinnaan follow isheen godhe. Isheen immoo follow back na gochuu didde. Maaliif kun? Afaan tokko naa gaafadhaa. Follow back na gochuu didde. Afaan tokko naa gaafadhaa. Share walii godhaatee akka ishee bira gahu naa taasisaa. Galatooma nagaan turaa. Tokkummaan kaleessaa maaf ta'ee fixeensa? Maaf walitti taanee alagaaf bineensa? Lammii koo koottaa wal miidhuu haa lagannu. Wal ajjeesuun nun falu. Badiin badiin eenyuufuu hin tolu. Onnee araaraaf haa bannu. Dhiifama walii haa goonu. Nagaaf harka haa kenninu. Akkam jirtu? Ani Waloo Seeneet Gizaachoodha. Egaa amma immoo gama tiiktookiidhaan isiniif dhufeen jira. Isinis wantoota nama bohaarsan akkasumallee barnoota guddaa qaban argachuudhaaf tiiktookii kiyya follow, like fi share gochuudhaan maatii haa taanu. Galata. Ammaa jalqabdee yoo dhiitte seeraan dhiisi natti hin taphatiin anan sitti meera. Dhaga'i kanan isin jedhu. Maaliif kuftaree oduun dhiitiin ani? Waan akkasii dhaabii siin jedheera ani. Si'a takka sitti hima. Ilma haadharaa hojii kee haa badu natti taphattaa. Warri hoolaa harkiftanii mana namaa dhaqxan isinuu mataan keessaniin hoolaadha. Mufatullee sitti garaan koo har'as banaa jira ulaan koo deebituu keetuma onneen koo kekuuwwan nama dinqu baay'ee damma akkamitti sitti addaa'ee isi murtee nama machaa'e. Inni na yaadessu maaliree maaliree kan bakkuu na buusu maaliree maaliree inni na yaadessu maaliree gatii koo. Nan yaadadha innaa sana teeppiillee hin qabnu mana keenya. Reediyoo hundeessaa biteenin abbaa kiyya dhagaa ture. Wayin sedhaa mataan allaatti na gorii dhaamsa kiyyas barii samiirraa bararii baddeessaaf gadamsoo ciroo dubbaa marii salaamaa jedhee. Intala hudduu guddicha attaallaltee fixxe birrii gurbicha. Intala hudduu guddicha attaallaltee fixxe birrii gurbicha. Ammas ammas. Ammas ammas. Ammas ammas. Ammas ammas. Ammas ammas. Akka jiru dhalaa mudhii gadiin baajaay takkumaa guutaa baajaay tura. Dhiirti baajaaj abbaan shan yoo seente baajaaj abbaan shan ni fuuti dhiira. Dhalaan lama teenyaan wal nu rakkistee fi dhumnee jirra amma fa'a. Nyaataa dhiisanii mi'a kana. Nyaata taatu saanaa guutuun isaan hin ga'u. Akkasi roobni dhufe jaanii isaaniif horiin takkuma. Onkoonoomii guddoo biyyarra inni fidaa jiru dhalaadhaan siin jobboleessa. Ilaamee joo Oromoo kotu akkas jedhee mammaake namni ilkaan bareedu hidhii walitti hin qabatu. Iddoo eebbaa oolaa nagaatti. Suuraa kee argeen gammada mul'atee na dura bada kanaafaan bada duuba kee naneessalee jiru kakka kee jaaladhee si dhabuun fafaa halkan. Gaaffii sadii qofa rakisnu nu nam. Tokkoffaan magaalaa guddoon lafin itti dhugaatii dhugnu Finfinnee ta'uu qaba. Magaalaa Finfinneetti dhugaatiin bifa addaan qophaa'u. Inni lammaffaan dhugaatiin federaalaa xajjiinuu ta'uu qaba. Kanadha. Kana inni sadaffaaf inni dhumaan mirgi ba'ee galuu keenya eegamu. Eegamu. Mirgi ba'ee amma machaa tokko qabna ture nun miseensa. Utuu machaa deemu konkolaataan machaa bira rukute. Wayyoo nan bade, wayyoo nan bade dee isa machaa rukutame sana dhaqee gaafa laalu situ rukute jedhanii qabanii mana hidhaa xoop. Hamma barbaadan hidhanii gaafa ba'ee nu bira dhufu amma deebi'ee. Inni dur taphatee nu taphachiisaa ture afaan loggomatee taa'e. Adaraa Waaqayyo haasa'ii naa jedhaani. Kanuma nu baay'ee dhiphanna waa'ee miseensota keenya. Kana.